Akkam jirtu hordoftoota dubbii jaalalaa kun dubbii jaalalaati. Har'a immoo mudannoo obboleettii teenya jaalala keessatti isin mudataa jiru nu ibsitee san isiniin gahaan nu faana bu'aa. Viidiyoo kana like, share, comment gochuun dagatina. Yuutuubii koo seenaatiin maatii ta'aa fi subscribe godhaa isiniin jedha. Gara obboleettii yaada obboleettii teenyaatiitti isin dabarsa na hordofaa isiniin jedha. Akkasitti obboleettiin teenya. Mee waanuma tokko naaf jedhi ani jaakoo waan baay'ee waliin dabarsine ka'een irraa fagaadhe garuu yeroo baay'ee wal dhabnee walitti deebina garuu ani yeroo aarii yookiin miira keessa gale dhiira biraa story irra kaa'adha. Isa dagachuuf jecha dhiira biraa waliinis dubbadha garuu dagachuu dhiisii sekondii tokko dagadhee hin beeku. Tasumaa guyyaa guyyaan imimmaan koo dhangalaasaa oola. Garuu namoonni baay'een fuudhaa fi yookiin jaalala dhugaa naaf qaban ni jiru. Ani keessi koo nan eeyyamu. Inumaa utuu lubbuun koo darbee natti tola wallaahi. Inni garuu yoo ani maaliyyuu itti hime nan dhaga'u. Mee maalin godha silas maatiin koo naan jaalanne anatu jaallate. Amma eenyuttiin himadha sababa isaa firaa fi obbolaa koo wal dhabe. Ani waggaa baay'ee utuun waa'ee isaatiif arrabsamu jaaladhe. Har'a immoo eenyuttiin himadha. Mee yaada qabdu naaf qoodi yookiin walaloo naaf hojjedhuu naaf ergi. Sin eega obboleessa koo qaalii jetti. Anis akkas jedheen. Sin jaaladhan ture lubbuu kiyya caalaa jechoota na miitee natti goote laalaa. Amala kee laalee sirraa fagaadhuu yaalee homaa nan dadhabe waan ta'e wallaalee na sibatuu dide onneen koo si malee na simatuu didde onneen koo si malee. Amalli kee ulfaataa akka gaaraa jaalalaanis na hiitee na goote maraataa waa maraan na miitee taate gabroonfataa. Gabrummaa jaalalaa ani sirra baree hammeenya kee dhiisi naaf kenni dabaree. Akkan si jaaladhu osoo keessa koo garte hammeenya kee dhiiftee osoo na jaalatte badii yoo qabaadhes anuma gorfattee maaluma siif qaba osoo akkas taate. Maaluma siif qaba osoo akkas taate. Guulalleen hin qorraa jigaa koo hin qorraa irraa jalli namoota hin qorraa irraa jalli namoota si dhabeen jiraadhu kophaa koo gargar baane ilaalama sol yaada carraan keenya kuni maali laata gargar baane ilaalama sol yaada carraan keenya kuni maali laata. Mariitiin garaan alagaa daba. Obee kolfa fakkeesse. Osoo walitti boonyu. Kunoo adda nu baase. Dhukkuba keenaadha. Garaan si na gaafata. Qilleensatti na daami. Maal keessa jirta laata? Ammas kunoo jarri asaase. Anaaf si'iin adda nu baase. Wal nu yaachise. Jaalala keeti mara dheeraa. Nagaa akka biyya mara dheeraa. Hidhamee.